Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalatamtoota fi hordoftoota keenya baga nagaan nu eegdanii jecha baay'ee takka gaasiin dhaabannee jira. Har'a gama keessan deemnee jira. Onni egaa gama keessan deemnee akkuma agartee viidiyoo isinillee agartanii anis wanni as na deebisee jechuudha. Akkuma agartee jechuudha maftaa jechuudha na raawwattee baatee qottee eegeesin baatee qottee gara hunoo bakka isin jechuudha irraa agartee viidiyoo raabdanii beektanii leencoo bira dhayitee leencoo biratti kanarraa egaa yoonii fi gartee gaaramni tokko dhugaadha ani tiroolise namni jechuudha isin waan gartee jechuudha hangumaan isii jaaladhu fi jechuudha hangasuu jechuudha mana keessatti isii adabsee isii gorsuu ture kanarraa gabbaatee kana na tumee maal na godheetti kun hakamoota geessanii jechuudha. Akhir hunda gartee leencoon geessee akkasitti jechuudha dubbataa jiranii kanarraa egaa. Iyya isinillee kun agartanii jirtanii namnummaan jechuudha isii akkana godhu jiru isaanuma jechuudha leencoo faadhaan jaa. Maaliif namni tokko dhugaadha. Isiin guyyaa keessaa akkuma namni ture isin himuu ture sirriitti namni guyyaa keessaa amala gartee jechuudha amala hin qabne hin fidatu. Nama tokko kana godhu jira eegaa yoo namni sun katoluuf ta'e isinillee viidiyoo kana ni garti karaa isii irra dhiyaatu karaa isii isitti fakkaatu isumaatu beekaa jechuudha. Kanarraa egaa ani yoon fi gartee isiin har'a bakka isiin jirtu argee bakka isiin jirtu barbaadee argee isaanuma lamaan sanuu isaanuma leechumaa fi isii walumaanuu dhiisuun ta'an akka mataa kiyyetti. Naasi biriidhaa naatu jechuudha jee dubbatu ture isaanumaa dhiisuuf hin taa'an akka gammataa kiyyetti. Kuno arraaf boruqeessatti bakka isaan jiran barbaadee itti dhaqu. Arraaf boruqeessatti bakka isaan jiran jechuudha barbaadee dhaqee dachii seenanii samii seenanii baasu ta'a. Yoo nama ta'an as ba'anii akkuma gartee jechuudha kalee dubbatan kanatti dubbatuu qaban. Dhageessanii dubbatuu qaban. Ammoo hanga gartee jechuudha isiin gartee maftaa fudhattee na jalaa gartee haatee kutte kana isiinis bahu teessu kanarraa ammoo waagaa gartee namni biraa akkana godhu jiraate waa'ee fi gartee haatee deemtaate namni tokko qofaa miti isii kan akkana godhu jiru nama hedduudha malee yoo taates haala biyya namaa keessaa isin inni beeytanii osoo isin eeffamuun ta'in Oromootiyyaa takka takkatti beeytanii jechuudha biyya tana keessatti maallaqa irraa daleeti jechuudha nama maallaqa qabu yookaan maallaqas sin jaaladha maal jee garuma agartee jala deemte jechuudha yeroo amma jiru tana keessatti kanarraa isinis bakka isitti tole amma tana bakki agartee duraan irraa dhorku ture san dhayitee jirti jechuudha achuma gaa bakka jirtu bakka isin duraan turte achi malee bakka biraan jirti hin jiru manarra baati isin dhayine achuma turte jechuudha. Kanarraa killee toomaadha isii toomaadha isinis gaa hordoftoota kiyya addaan baasuu dandeessanii osoo nan gartee jechuudha isiniif himuu ta'in viidiyoo muduraattis argaa jirtanii waan keessa ture waan nan jechuudha ila hangaarraa keessa jiru ni agartan jeeti yaada. Asumaanuu hordoftoota kiyya anamma jechuudha duraan bakka isin jirtu gartee bakka isin kuttee inni agarree barbaadu irra jira. Jawwaalallee akkasuma jawwaala kiyya ofirraa agartee jechuudha blog na goote kanarraa egaa kunoo akkuma jechuudha osoo isii barbaadu jiru anillee dalagarraa jechuudha hafee barbaadu isii irra osoo hin jiru viidiyoo argee har'aan tana viidiyoo tana isiniif waraabuu dandeenyu isin ija Oromootiyyaa. Kanarraa viidiyoo tan akka gartee sheer gootanii Oromoo biraan naaf geessan akka gartee isaan biraanis naaf geessan abdiin isinirraa qaba. Kanarraa egaa wanni nan keessa jiru kana fakkaataa inshaallah namni tokko bakka kanaan dhaga namaan hin jiru yoo namaan jee bareedaadha. Yoonii fi gartee jechuudha sodaa namaa yookaan sodaa kiyya qabaatutu abbaattee jawwaala kiyyaa ofirraa jirtu. Yoo jawwaala jechuudha biraatiin irratti dawwalee diimaadhaan narratti jirti. Kanarraa bakka isin jirtanis hangaan gartee barbaadee isii jechuudha bakka isin jirtu jechuudha gaa magaaluma tana keessa magaalaan jechuudha magaalaan tun magaalaa guddoodha inshaallah barbaadee hangaan hangartee itti raqutti hordoftoota kiyya du'aa naa godhaa du'aa na bira dhaabbataadha uumama masiidhaayi isaan jechuudha waan fedhan jaanii sarraan tana anjalaa hafuuf hin taa'u yoonni fi gartee anka badii qabaadhutaatti badii xiyyanii fudhadha kanarraa ammoo namni yoonni fi jechuudha akkanaa wanni kanaa kun sirraa hin fakkaattu taa'ii haadha manaatiin jee badii taate isiin badiitti filattee kaatee alatti baate jechuudha alatti baate san har'a gartee
isiillee akkasumatu irraa furmaata ta'eefi inshallah andaan sayyaa kana fakkaata hanga gartee jechuudha. Maanoo gaafa hordoftoota kiyyaa dhugaadhaa leencoon yoonni gartee jechuudha dhufee killeen yoonni dubbataa ta'e kunoo nusi bireeraa nootu gartee si moggaa jiraa waa takka yaadini jechuun ture. Moggaa jiraanaan yoonii fi gartee isiin tuni jaarti namaatiif fuudhee yoonii fi jechuudha manatti deebisuu baate maal wanni banaa baateef yookaan maali ati wanni inni manaa si baaseef jee gaafatee yoo manatti deebisee gatii diyyisa yoonatti muree waan bareedaa jeetiin abdii qabaan akka mataa hiyyetti kanarraa immoo yoonni dhufe naatti si moggaa jiraa waa takka yaadini jechuudha manni dhuftes jechuudha manni mana feetii waa takka yaadini jeenii jechuudha akkana jeenii kanarraa gaa. Isiin tun yoonii fi deemtee haisa bira deemtee taate isin yoo barbaade jechuudha akkana killeen isa jira. Isiillee gaafatee yoo mana kiyyallee beekuu baate deebisuun dirqama isarra jiruun jala akka mataa kiyyaatti waan boodallee waliin nu mufachiifneen jaa. Kanarraa immoo hayyee haakama geessee jee bakka as bahee kunoo kashaafaa hunda kashaafaa gartee isii haakama geessee hunda as baasee agarsiisee anilleen jechuudha miidhaan akkasitti miidhaan qabu. Kanarraa immoo namni kun gartee waan gartee jechuudha dubbatu dhabe waa hedduu sitti as baafataa waan inni gartee as baafatee hin beeku. Egaa walitti illee dhiyaatan hin beeku. Namni jechuun namni tokko tokko biyya tana keessatti akka gartee walitti dhiyaatuun akka gartee jechuudha firummaa walitti qabanii fa'aa wal gaggaafatanii wal bira dhaqanii booda as deebi'anii dubbii fa'aa godhuun mala. Hayyee an waan isaa walitti dhiyaatanii hin beekne jechuuf hin jee kanumarraayin kana hunda dubbadhee kanarraa ammoo an waan fedhe inni jedhus leencoon dhaadatus waa takkaan arras borus waa takkana godhuu hin danda'u. Hanga gartee jechuudha isin jaartii xiyya taate dhiisu hin ta'u hanga jaartii xiyya raasiin ichi baatutti jechuudha. Tanaan isinin jaa Oromoo xiyyaa tanaan isinin jaa inshaallah hanga gartee jechuudha walitti deebinutti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.